Amma ka'ee tan caaltutti daawwalee boonaan koo birriinaa ergi jedheeraatti ni madda. Maal naan jetti laata caaltuu? Caaltuu maal naan jetti qonan daawwalaaf amma. Caaltuun ergii fi moon ergii naan jetti laata? Tokko keessaa tokko naan jetti. Waame? Hello caaltuu. Jirtaa? Nagaa keetii caaltuu ko. Galata Waaqayyo nagaa koodha. Mitiire baay'ee gammadeen jira bara. Sitti himneen har'a koo waan haaraa tokko sitti himuun. Innaa gammadda miti. Akkuma kootti naa gammadda taanaan immoo dhiisi maal siin jedhare. Baay'een si galateeffadha. Kanarra kan darbe immoo caalii koo. Wanti siin mari'achuu dhufe. Maalidha beektaa? Akkan irra argadhe sitti himin jiraa? Sitti himnee argiteettaa mucaa tokko jechuudha. Kan nuti wal barree gaafan dhufee jechuudha. Gaafan dhufee ergiin dhufeetii achiin booddeetti maadameen koo bilbilanaa bittee mitiire. Achiin booddeetti himoon banadhee jechuudha. Himoo banadhee jennaanii haayi naan jedhee achumarraan booddeettiin nagaan gaafadhee achii baay'ee wal faana haasaa turre. Baqa baay'ee tokko nama gaariidha maal seete. Baay'ee dhugaa akkam godhee sitti maree. Maqaan isaa Boonaa jedhama. Mitiire caaltuu. Egaa kanarra kan dabalate immoo beekaa baay'ee wal faana haasofne ani erga dhufeetii amma kunoo bakka ji'a ja'affaa keessan jira. Kana keessatti immoo engedda waan haaraa tokko naan jedhe sayyoo. Waan inni naan jedhemu. Maal naan jedhe beektaa? Kennaa faarfannaan qabaa naan jedhe isin gammadii baqa waan hunduma keessaa. Kennaa faarfannaan qaba faarfannaa koo gadhiifachuu kan jechaadha naan jedhe. Baay'ee gammadee beektaa? Achiin booddeetitti baqa kennaa kana maxxansuudhaaf immoo waa baay'ee na barbaachisallee jedhee tokko kanas mari'achuu dhufeeyyuu beektaa? Baqa birrii xiqqoo ishee naa ergii naan jedhe beektaa? Akkamiin godaa caaltuu kunan ergaaf immoo goddanyaa akkasumaan qaba jechuudha. Kanaaf iccitii koo sinnoosuu kanumaaf asitti odeessaara. Ka'een ergaaf jedhee yaadaara. Ati maal naan jette garuu? Ishee maaliif caaltu? Mucaan koo nama akkasii immoo miti hin beeku malee. Nama akkasii immoo miti beektaa? Baay'ee nama gaarii natti fakkaata yeroo taa'eetti yaadu jechuudha. Hin ergin jettamoore. Ani koonan ergaaf jedheetti min jira isatti yoo akkamittiin akkasumaan jetta caaltu? Maalummaa isaa beektaa? Ji'a jaha guutuu wajjinan odeessee bara. Ka ji'a jaha nama wajjinan odeessee shakkitee areetumtiyyuu. Boonaan baay'ee nama gaariidha. Hundumaaf iyyuu rakkina hin qabu yoon ergeefis yoon erguuf abaadde sittani mashii. Rakkina hin qabu baqa ishii boonii caalii koo boonaadhaaf nan daawwalaafiin. Baqa ishii rakkina hin qabu nan laalash. Tole baqa hundumaaf iyyuu irratti dhaggeeffadheen ergaafi caaltu. Maal akkamitti akkasumaan jettaa caaltu? Eenyu seetee bar boonaadha. Boonaa jechuun immoo na dhakaa. Faarfannaan gadhiifadhaa jedhe bar. Kennaa Waaqayyo isaaf kenna irratti danqaatti ta'aare. Maal jetti caaltuun immoo sila?
maal jechuu barbaadde? Hin ergii fi maalummaa isaa beektaa? Maal jechuudha? Boonaa daba. Inni silaa akka wanti hingi isaa inatti ergee jira. Hin ergii fi naan jettii? Isheenis miqqanyummaa ishee malee waa biraa miti. Lammaffaan icciitii kootti ni. Way caaltuu akkasitti isheen eenyu? Na goomachuuf jetteetu. Caaltuutu akkasinaan jedhee hin ergii fi boonaaf birrii jettee. Hin ergii fi caaltu. Lammaffaa sittiin dubbadhaa. Kennaa waaqayyo isaaf kenne irratti birriin ergii fi jetteeti akkasinaan jetti. Kam nama aarsitii silaa caaltu. Maarraan qaba. Boonaa koof hin daawwala. Boonaa koof daawwalee birrii keessi galee jiran jedhaan. Maali bakka. Kanaan alatti maal jechuu barbaadde silaa isheen? Ho'o. Hin ergii fi ofii ishee silaa yoona kana dhiira 99 ergitan immoo dhiira tokko ittiin hiriyaa baafadde. Isheettiin erginaan jetti. Dirqama ergaaf boonaa koof. Dirqama faarfannaa isa gadhiifata hin gadhiifata. Dirqama birrii nan ergaaf hin nan ergaaf. Nan ergaaf. Boonaa koof hin ergiin jetti. Nan daawwalaaf boonaa koof. Eela boona. Akkami boona jaltaa? Nagaa keedhaa boonaa koof. Inuma jira ka bareedduu koo jettee inuma sitti bareedee boonaa koo. Way boonaa. Mitiiree boonaa koo. Nagaa keeti miti ati. Anis nagaa koodha. Sabaranaa siin jedhe kam goote? Accounting matina irratti ergiteetti akka birreessii galuudhaaf si ajajeen jira. Ati maalirra jirta? Xumuraa jirtaa? Yoona bira gaaree boonaa koo. Yoona dhaggeeffadha faarfannaa kee. Waaw boonaa koo. Xumurte jechuudha. Wow, bakka birriin si bira gaara ishee. Bakka birriin si bira gaara jira ishee boonaa koo. Amma itti nima ishee daqiiqaa 5 gidduutti na eegi. Siifan gashi. Rakkina hin qabu ishee boonaa koo. Ati bee bakka baga faarfannaa kee hojjechiifatti malee maal inni rakkinni biraa bakka birrii immoo rakkinni hin jiru. Maal inni bee qabatteetu boonaa koo. Dhibeen qabu baay'ee tokko garuu natti tolee jira. Baay'ee man gammada. Mitiire. Haa ta'u akka ishee boonaa koo nagaa naaf ta'ii rakkina hin qabu ishee ani siifan daawwala. Daqiiqaa 5 gidduutti ammanitti hima siif galcha jechuudha. Ajajeen jira. Kanaaf rakkina hin qabu. Ati jabaadhu bakka. Anillee sin jaalladha boonaa koo. Anillee akkasuma bara. Way boonaa koo. Mitiire? Anis baay'ee si jaalladha ishee. Bakka nagaa naaf ta'ee. Bakka. Waaqayyo jedhee moo faarfannaa kee dhaggeeffachuufan jechaa. Baay'ee gammadee baay'ee tokkoon gammadee. Ishee bakka chaaw. Jedhi nagaatti boonaa koo. Ciao. Wow. Boonaan koo faarfannaa baafate. Wow. Gammadeen jira. Caaltuun kana hin ergiif hin birrinaan jette. Wow. Boonaa koo. Nan godhadhe. Inumaan godhadhe. Bagan boonaa koo jaalladhe. Sila caaltuun on ergin jetteetti amma maalin jedhaan. Isheef hin daawwala.
daawwatu ofishee boonaa kudhan si qaqqabee raafirriin hin jedhaan. Yoo nammoo qaqqaba namichatti hin jira amma gashaafi bakka way boonaa ko eloo boona si qaqqabee dhugaa waaw bakka ishii jabaadhu si hanqataa birree meeqa si hanqata baay'ee si hanqataare bakka rakkina hin qabu ani amma nuuf harkaatii qabu birrii jajaa ergeen jira jedhe isirratti bakka amma mucaa guddinyaa kutu kun qabaa isheedhaan inni ergii fi jedha yoo shinaa jette bakka hanga jaa kanaatii tana liqeeffadha ishi boonaa kun bakka rakkina hin qabu ishi boona ishi bakka jabaadhote hojii keetti tole boonaa ciao birrii naan qatee deemu maalan godha nan gawwadhee no birrii jaarratti argeen jiramu birrii caaltuma tan daawwala kun birrii jaa tokko dabarsiifin jedha bakka akaawuntiin isaa irratti argeen dabarsiifi birrii jaa tokkoon jedhaanii jaa kana immoo isheedhaaf nan kenna maal naan jetti laata na diddi isheen honqaan oftu ammas kanas eeloo caali akkami caaltu nagaa keedha jirtaa caaltuu ko galata waaqaan nagaa kooti maaliif asitti daawwalee beektaa maaliif ko sanii gammaduuf immoo hin beektuu re'aati sitti meen jira eeka caaltuu wanti sitti muu dhufe maa inni beektaa bannaatish birrii jaa tokko si harka hoo jiraate boonaadhaaf dabarsimee baay'ee tokko birrii naan qate jedhee faarfannaa hojjechiisee awudoo isaa gadhiisee jira kilippii isaan hojjechiisaa jira jedhee kanatti immoo birrii naan qate anuu qilleensa irra ooshi immoo birrii siifan deebisanaan jedhee jira kanaaf maaloo bakka birrii jaa tokkotti na rakkadhuuf hadaraa kee maali caaltuu ko bakka walitti gufuun taanu kaa maali caaltu bakka yoonni sidha anatu sii kenna bar ana dhaqan sii kenna kanaaf hadaraa keetti na rakkadhu caaltuu birrii kuma tokko akaawuntiin isaa sirratti ni ergaa dabarsiife ishi bakka ishi caaltuu sin jaaladhamoo bar na kabajji bakka ashaa ta'u harmee koo daawwaleef hin beekuun caaltuu koo birriis guuttadheen beeku yoon guuttadhu immoo kun akkasumatti han boonaa dubbisa malee daawwaleef hin beeku nan daawwalaaf rakkina hin qabu nan daawwalaaf ishi caaltu bakka rakkina hin qabu ati daawwaltee fi nagaadha jedhaniire waaw birriyyoo ergitee fi moo waaw namatti tola ishee ani hin daawwallee fi nan daawwalaaf amma harmee koof nan daawwalaaf ishi bakka nagaa naa ta'e ciao tola ishi caaltuunis birrii boonaaf hangashe jetteetti amma gammadeen jira bakka caaltuun birrii boonaaf gashiti kana booddee faarfannaa isaa hin gadhiifata harmee koof immoo yoo mana erga birrii daawwaleefis hin beeku maal naan jette laata harmee koofis nan daawwalaa fi gammadee jira boonaan koo faarfannaa gadhiifata